Diigamuu miti. Abdallee kiyya. Sii taate wanti kiyyaa kanaa malu zayitidha. Anillee isa balleessiti. Isa balleesse. Isa balleesse jedhamani. Gurra keetiin dhageette? Gurruma kee kanaan? Baratii tun bir si harkadhe taanaan bir tana dullatti tana qochiisee si harkadhe taanaan anjiruun duniyaa bir rahaa egaa. Ichi isa nurraa. Waay. Maa dalagaan irraa qabda? Wala kelma khalaas. Abbaa fedhe hojii taniin fedhe hojii naasu. Waan hin fedhe hojii naasu. Ani guyyaa hunda haasawaatu hin jiru. Waggaa meeqa asuma? Sin daqalu sin daqalu. Maal tun shokolaatee deebi. Khayyaa fi hojii ta'e dalagee khayyi khalaas. Sijii. Maal ati wanti as Maal dubbii nyaachaa oolta as teessee? Maal namni kana? Jaartuma akkam rabbi. Maal si taphadde kun? Maal jaartii tiyya. Khalaas jaartii tiyya siree aboo deema cin deema. Tuuttaa akkamitti jaartii? Yaa shasbaawi. Maal ati wanti? Adeesi hojii maal? Bakka akkuma takka siriin hin kennitu jechuudha yeroo hin kennitu. Maal jaalan maal jaalati khalaas rafnee kaaniin maal wanti akkasii wanti sanii akka nama Aboo inta tun intala haboo xiyyaati. Nama zamadoota kiyya. Maal taate ati kun? Intala haboo xiyyaati. Nan barsiiftu. Maal si barsiise dirqa? Hunduma fidee si barsiisuu hin qaba. Abbaa koo si barsiise, ummaa kee si barsiise. Khalaas akkas jechuun maal barbaada? Rabbi na qajeelati si yoo qajeelchu. Ati qajeelcha yaa. Yeroo eessan sirraa dhaqa khalaas yoo dhaqa gabbee jawwaala natti dhiisu. Aboo deem deeggadda maal hin ta'u. Aboo deem na qabatin harkaan. Intal na qabatin harkaan. Arran tala tana eeggadha arra. Na qabatin harkaan khalaas amma booda. Na qabatin harkaan. Yoo shaana barbaadde malee. Intal chaarjii tiyya. Mee usaa ajaa'ibuma rabbiin na qabate. Ta chaarjii tiyyaa sin dabaluu deemu. Intaluma akkana. Deem. Aboo deem. Deem tarabbi siiyuu tarabbi darbe. Ay, hello. Amma kaayoo akkami jirta? Fayyaa keeti. Maal boo asii dullattiin tuyyaa fi raarnu keesseeti. Aboo dadhabne miti cinqii dullattii tanaatis dadhabeetiin jiraati. Intala tana khalaasanii ofirraan gaggeessaatii akkami bakka anaafati jireenya jiruu jaalalaaf jireenya haaraa eegallee waliin haa jiraannu akkami akkasii. Khalaas wallaahi akkas bareedaa. Ofirraan gaggeessa bu'aan cinqii isii tana dadhabe yoo intalaa bootiyyaati hojii haasee natti garsiiseetti nama dhaluma takka bakka ana'uma obboleettii xiyya hojii isaa. Deema nyaadhee jira. Nyaadhee jira. Amma nyaadhee jira. Alaan nyaadhee jira. Alaas nyaadheetiin dhufee dhageessu ati nama. Beeksi si'atii tanarraa akkam isa? Hin fadhu bakka hin nyaadhu. Deem. Aboo intala tana eegerraan tana. Deem. Maal salaataan zulmii. Amma an akkas hin jeetu yoo mal fuunama. Yoo mal fuunama. Wallahi bakka rakkadhee sukkara halkanii guyyaa bakka intaltee tun sukkara natti kaasaa jirti. Maali kana siree irratti hojii irra ta'e akkasii achi tapha hojii taphannaa hojii maarree taanaa hin beeku waan akkana na bakka kanaafuu. Astaghfirullah, astaghfirullah. Sirrii baadummaa irraa qeebalamti. Hello. Oye, Caaliyee. Akkam Caaltu? Nagayaa. Kanaas amma anis intala tana wal argamnee jirra, akkuma isin gahee haasii kootiin jedhu torbee kana keessa waraqaa siifannee hin liqeessa. Wallaahi billaahi hin fedhu. Hin fedhu, Caaltootis isii wajji mataan ol dheertu feetan. Kanaas yoonni jaalatteetis mana gidduu jiraata kanaas waan hin fedheen hojjedha. Isii wajji jiraachuus dadhabnee jirra. Torbee kana keessa guyyaa 3 qofa naaf kalaas ofirraa liqeessa. Akkana kunoo baay'ee akkanaan nagina jirtan akkana bakka kan hin barbaadu. Hin ta'u kana kan hin barbaadu, na jajjabeessu ta'e bakka waliin kana. Si gala. Ishi amma yoo nan hin keessa garsiifu rabbi wallaahi yoo nan hin keessa garsiifu ni agarra. Naasi wayi amri na harka jechuudha. Ishi yoo hin fedhe bakka narratti hundaa wallaahi. Hello. Salaam alaikum. Nagaa akka Mahammadu. Mana jirta? Kophee bareeda jedhe. Eega mana jiraata jaa guttoo isirraa qaba jedhe. Dafii mana na kootti. Amma saataa dafii manatti na kootti. Abdallah lakki manuma jira. Ajaa guttoo isirraa qaba dafii mana kootti. Okay? Yallaa. Yeenan dhufa kalaas rakkoo takka qabu beekta. Ammaan dhufa rakkoo hin qabu. Isa waliin dhiibnee ilaalu maalittu yaaboo. Hayyee rakkoo hin qabu bareedutti jedhan dhufa ishii beekta. Fayyaan qabu. Aboo yaadni ta'e miskiin. Miidhagee yaada isaa isaa jijjiiruu fi garuu biyya bishaan itti hima wajjin ture. Nama dhaga'uu miti illee hayaa itti hima waa nama waa dhaga'u taate. Eenyu laata? Abeet. Ahlan, ahlan, ahlan. Ahlan wasahlan. Nagayaa. Akkam? Fayyaadha. Jirta. Jirta. Nagaa. Fayyaa. Haa kottaa. Haa nagaa akka. Fayyaa keeti. Fayyaadha. Nagaa. Bara akkam nagaa qabda? Haa fayyoolla. Isaa baatee warra goy. Asumatti na jawee dhufee beekaa. Haa yaa. Haa kana fagee. Haa bishaan si. Mataa uttiin jira bara. Laa taa. Fatiyaa. Matbaxa jirti ayi dhufti. Fatii ammoo. Sitti ajamee dhufee beekta. Eeshi Akkam nagaa qabda? Rarragee wallahi. Baga jiraatte maashaa. Namatti illee mul'attu immoo masii taate. Aboo bareedduu tana mashkuula. Mashkuulummaas qofaami nama hunda jirti beekta. Mashkuula taanee bareedduu tana. Maashaa nagaa qabda. Nagee wallahi. Lubbuu isaa. Akkam reeggiilee nu nagaa qabdi? Nagee qabdi wallahi. Maashaa Allah baga rabbi waliif isin haa dhiisu. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Muhammadu nagaa akka jire nagaa fayyaa keeti nagaa jirta. Taa'i maal immoo ajaan akkatti si guddamsiiftee dha kana waan si daawwattee bata geelleetti. Ajaan amala kennan beekan. Yeroo hedduu Abdallee wal loltanii beektan. Wal dhiiftan si ayyumaa kun Abdallee illee kun nagawuma kun wallaahi nagawuma wajji jirra kun naan jedhe amma reeftan. Wajjin dubbadhee jira amma gabbaa'een. Mee akkam wanni yaa'iin keessan kun sila yeroo hundaa Nakube wallahi nakube rabbi isaa kun beekaa Muhammadu kenna. Yoo jettan maal irratti wal dhabdamee amma bada geeleeti badamee bada. Anu bira taa'a waa nyaadhu hin nyaadhu. Namni taphatu hin taphatu na dubbisu hin dubbisu. Kun haboo matiyyaa takka intala haboo tiyyaa jedha dhalaa meeqa jaajaramaa atillee wallahi gubadhe siin jedha gubadhe. Dhiisi amma ati waan sin jedhu geelee wanni ati itti balleessite jira mee maal irratti Waa takka wallahi waa takka akka dhalaa wanni ijaazaa baatee kun ijaazaa baatee sadi dhufa baadiyyaa dalagan dhufa beeku. Waa takka mallaqa itti kennu yookaan biyyan ergu biyyatti waan godhu warra beektu ergu warra kennan ergu akkanumatti na gube wallahi garaa kee kun keessa. Amma ati warratti dawwaltee warratti himtee gurbama kana ati warratti himtee qooyi. Kenna wayita warratti wayita warra kenna bilbila afaan isaa afaan nagaa na dhibaa isaa naannoo nagaa bakka takka godha yaa. Rabbummaa naa qajeelchu kunuma. Ammallee garaan kiyya na gubate bar dhimaan kiyya keessi kiyya kun guutuun na gubatee jira dhugaa. Lakki geelayti atillee amma akka garaan ta'initti namni beeyta wal caalati. Obsi akkuma duraan obsi jireen hiriyyaa jedhani. Hin beekaa wallahi isa harka keetirraa nyaadhe. Amata lama hojjecha kan ni beeka. Hin beekaa ani harka keetirraa nyaadhe ganama galgala harka keetirraa nyaadhe kun wal ollaa kana asin bira galaa ture manaan ni beekta. Mucaan kun hin beeka anaaf mana isallee wallaaleetii miti. Namni obsadhaan goromsaa dhugan jedhani ati obsi isallee hin gorsaati. Obsiin si jedha fatii haati obsi si barbaachisa nam tokko obsuun akkuma kaleessa obsite sana agartee har'allee hima obsi waa hundaafuu mee isa gaafadha ati obsi rabbi obsa si haa kennu. Mucaallee ni gorsa. Amma obsa bitadhee jira obsa na beekta amata lama obsa narratti dhalaa jala ijaazaa narratti buusa akka chaansii tana takkatti agartee yoo isin suna taate agartee walumaatu osoo dhagahu gurra kiyya kaana namaa beekta maal jedha isii gaffuree hin hiikaa. Gurra keetiin dhageette? Gurra kiyyaan dhageette. Gurruma kee Ala taa'ee sutu waa gabbee ala taa'ee jira jedha isiin hin hiikaa hin barbaadu jira beekta. Anillee agartee. Mee rabbummaa sila gurbaan amala kana hundallee qabu sila. Amala kana hundallee qabu gurbaan maal kana akkamitti akkana meen gaafadhaa ati obsi waa hundaaf maal gurruma keetiin dhageettaa isaan fuudha jedhe. Wallahi billahi gurra kiyyaan dhaga'ee abbireesanii gurra kiyyaan ala taa'ee irratti fuudha. Ani kan amata lamatti baatee nama isa godhe agartee jireenya guutuu irraa jijjiiree har'a immoo na dagatee as deebi'e. Dhalaa biraan irratti nan kenna yaa. Waan gootu tan geelee waan gootu. Anamma garaa kanarraa muratee jira. Dhiisi ammati waa hundallee hin jedhini haadhaaf abbaan walitti sirna qabdi ganda qabdi warratti illee hin himatta yoo naa gorfame hin gorsa gurbaa rabbi yoo qajeelche haa qajeelu. Kana waan ta'eef ati yaadiniiti amma hin yaadiniiti rabbi waa hundaayyuu rabbiin sirra si haa qajeelchu. Kana waan ta'eef obsa rabbi si haa baay'isu. Obsa rabbi si haa baay'isu. Ima obsi ammallee ati yeroo hedduu natti himattee jirta. Gurbaan kun dhugaan si beeku. Laa waan yoomata kan barbaadu deemuu dabata. Fatee deemuu dabata. Abdullee. Kootu sitti jabeerra maal isa garam gabbaate. Ala barka amma malaayikamu garam deemte. Bar. Akkam nagaa qabda? Waan si jedhu barbaade beektu. Amma geeleetii wajjin ture beektu. Fatiyaa moo? Fatiyaa. Baay'ee tokko beektan qattiin waa'ee kee kanaaf ganama subiin na waamte. Maal jechuun? Akkatti guyyurraayyuu yaa'ii natti godha. Atiin kun hiriyyaadha wajjin ture duraan. Anillee gibbii kana as bira galaa ture jechuudha. Kana waan ta'eef yeroo hunda yaa'ii qabda. Mucattii tana maaliif darabta? Mucattii tana miskiina. Ani amma ati maaliif dhufte? Yoo manguddummaaf si hammatte? Ati abbaasiiti. Ani manguddummaa. Kalaas beeku ani waan takka isii waa'ee kanarratti manguddummaa taa'uun barbaadu ofirraa qajeelchuu barbaadu. Hoo dandeessee abbaasii taate nu gargaara akkaataa itti addaa baanu malee ammaa booda waggaa meeqa guutu dadhabeera kalaas. Nama Obboleessa. aboo na dhageessa. Na dhaga'i. Bakalaas dhaga'uu sin barbaadu hin fadhu. Takkatti dhageeffadhu. Waan Akkanaa booda dhageeffadhu. Fatihaa wajjin guyyaa takka jiraachuu barbaadu. Akka itti adda nu baaftu. Yoo dandeesse akka itti adda nu baaftutti Taa'ee yaadi. gurbaa akkan hin ta'u. Mi'attii tana jechuun mi'attiin dachi. Jaartii tiyya ni beektaa isaa abballe. Hin beektaa mala jaartii tiyya. Jaartiin tiyya tun qoreedha. Qoree ni beektaa sun mi'attii sanuyyuu. Abootu sandaran. Isin warri alaa mana keessan beektan kalaas. Amala si sirreessuu jira. Mi'attiin tun miskiina yoo ati nyaata fideettu nyaata si yoo ati arrabsitu si jalaa jalli. Ni seenuuf tabballee wajjin. Ati ishiidhaaf ishiitti harasii gortee. Ati ishii tana walitti obbolummaa waliin dhufte malee hin beeku. Garuu Aboo ani isii hojii jiraachuu hin barbaadu kalaas. Ayee isii wajjin Hin barbaadu isii hojii jiraachuu. Ofirraa hin gaggeessa kalaas. Ni seenuuf garuu wanni si himu. Ni seenuuf ta'a ni seenuuf isii caaltu meeqa jira isii caaltu bareeduminaan haalaan waa hundaan isii caaltu jira. Guyyaa takkaatti sihii wajjin kolfee gammadee taphatu dhagan. Garuu seenaa uftee. Haa seenuuf bakka isii caaltu yoon fuudhee sin garsiifne ani ilma sarichaati. Hoonan. Dhageetta abdalle. Silaati jecha nama dhageettu hagariyyummaa si gorsita obbolummaa waliin nu fidde. Ayyee rabbiin siif haa laaffisu anillee gara manaa deemu jira. Deemuun ni ta'uu danda'u jirtu hin teessu. Rabbi si haa qajeelchu garuu gaafa seenuuf dhufa. Aboo deemu ta'isii caaltu jira. Gifii micattii tanaa si qabu. Fixannee barattaan naaf isin. Inafu gifii micattii tanaa si. Maal hin teessu? Naa hin deemu amma gara. Ayyee gaana gaana. Lubbuyyee. Baratii tun si harkadhe taanaan bir tana tullutti tana kuchiisee si harkadhe taanaan an jiruun duniyaa bir rahaa egaa bakka anaa beete ammaan booda jaalalaaf jiru haaree an eegalee dhuftee boore jaalalaaf jiru haaree an eegalee dhuftee nan booreessi yaa jaalalee kaleen jechuun jiraanii bara lubbuyyee ala bar naaf ati jechuun bar sukkaraa fi deema bakka garteen wallaahi anaa feete jechuun akka joowar gartee Itoophiyaa bulchuun tolutti anaafate waliin tollaa barjaa beekte lubbuuti yoo qabaa boota na dullatti yoo jibaatu mataadha. Uumaatu anarratti biiroo jala jala. Eeguma dhagaa wanti kiyyaa kanaa malu zayitidha. Anillee isa balleessetti isa balleesse. Akhirnya aku nakal. Wallah. Zayit bilang ke. Betul. Mati pakaian aku nakal. Aku. Nafsi akkasii gaafa wallaahi bara jechuun bakka asii malee soonni jiruun naan toltu beektaa ammaa booda waan takka bakka fuula kiyya jiruuf jireenya qaama qalbii karaa keechi deeffadhee jiru okkee. Karaa amma waa hedduudhaafuu naafatti wal abdannee waliin jira. Har'a baraatti simee har'a si faarsu har'a faaruu ajaa'ibaa sirriitti dhangalaasu ati dhugda mi'ooytuu akka dammaa ati bakka caaltuu shamarran hundaati silaa beektu yookiin wallaahi jaalalli nan siif qabu hayyoomillee diigamuuf. Abdallee kiyya si taate jiru. Na caala gubatte. Na caala gubatte.